Yoo jallates yoo dides namni inni miidhe lubbuu isaati. Rabbiin walaa taziru waaziratu wizra ukhraa. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula. Namni qajeele kan inni qajeelu matuma ofiitiif. Namni jallates kan inni miidhu lubbuu isaati. Lubbuun ba'aa baadhatu takka yookaan immoo cubbuu baattu takka cubbuu nama biraa hin baattu. Cubbuun nama dalagee namuma sanirra jirti. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula. Nabiyyii nama ummata barsiisee kun dhugaa, kun dhara, kun sirrii, kun sirrii miti jedhee nama ummata addaan baasu haga ummatatti erginutti, ummataa erginutti, Rabbiin nama tokkollee kan miinu hin taane, namuu cubbuu fi ofii baataa jedhe. Akkasumas Rabbiin ammallee Quraana keessa suuraa Faaxir basmalaa 35 aayaa 18 irratti illee maal jedha? Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa wa in tad'u muthqalatun ilaa himlihaa laa yuhmal minhu shay'un walaw kaana dhaa qurbaa innamaa tunziru alladhiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqaamu ssalaa waman tazakkaa fa innamaa yatazakkaa linafsii wa ila Allahi almasiir. Lubbuun badii hojjettu tokkos badii lubbuu biraa hin baadhattu. Lubbuun ba'aa badiin itti ulfaate tokkos akka ba'aa ishee namni biraa irraa baadhattu yoo gaafattes, odoo fira ishee ta'ellee, ishee irraa homaayyuu baadhatuu hin dandeettu. Lubbuun takka yoo cubbuu dalagde cubbuu isiitiif ufii itti gaafatamti. Yoo kheyrii dalagdes kheyriin sun isimaa hassabama malee, lakki an kheyrii dalagee jira, fira kiyyallee hassabaa, ani kheyrii dalagee jira, ilma kiyyallee hassabaa wanni jedhamu hin jiru. Yoo ammoo cubbuu dalage, yoo zimuutii dalage, yoo hate, yoo badii garagaraa dalagellee, cubbuun sun isumatti lakkaa'ama. Guyyaa qiyaamaallee haa ta'u addunyaa irratti illee, lakkii cubbuu kiyya naa baadhu namaan jedhee namni tokko yoo cubbuu isaa akka namaa baadhuuf kadhatamellee, wanni kun waan durillee hin jirre. Kanaafuu Rabbiin salaatas gad dhaabaati salaata, namni salaata gad dhabee salaatee of qulqulleesse, akkasumas maal jedhee, kuni matuma isaatii fi deebiin keessanis Rabbiin garuma kiyyaa jedhee dubbate jechuudha. Duuba asirratti waa'ee kanaa wanni kaasuu barbaachiseef, mata dureen kun mata duree addaan akkaan murteessaati. Kiristaanummaan akkuma numarri beekna, hedduun keenya beeknu, qabxii ijoo, qabxiin lama, qabxiin gurguddoon isin irratti hundooftee jira. Inni biraa fannifamuu Yesuusii wal qabateeti. Kana ammoo Rabbiin Quraana keessatti akka malee mormaa. Rabbiin Quraana isaa keessatti waan jedhee dubbatu bal'inaan itti dhufna jechuudha. San dura garuu wanni akka gaafitti lafaa kaafnu, Iyyasuus yookaan ammoo wanni Waaqni ilma isaa ergee fannisuu barbaachiseef maalii qabxi jedhu. Wanni tokko yoo qabxii itti lafaa ka'e qabaate, bakka itti deemuuf beekamee, namaallee ifa ta'ee, namni waa hubatee waan sanirraa waa barnoota fudhatuu danda'a. Amma akka nama dhuunfaa tokkotti, fakkeenyaaf, dubbimmaan jalqabaan Quraana keessaa yeroo dubbadhu lafaa kaase, duraan amantaadhaan tokko turre. Ilmi namaa guyyamarraan amantaa garaagaraa baadhataa uummataa deemee Rabbiin yeroo yerootti nabiyyoota ergaa ture. Nabiyyoota kana namni jala deemee haqa isaanii fudhate, namni inni fayyadu mataa isaati. Yoo dides kan inni miidhu lubbuma isaati. Asirra duboonni qabxii ta'ee lafaa ka'u maali? Rabbiin Quraana isaa keessatti cubbuu nama tokko namni biraa namaa baadhatuu hin danda'u jedhee Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbatee jira. Wanni amma asirratti beekuu qabnu, namni marri kanarratti hoo kiristaanummaan maal jedha kan jedhu akka gaafitti godhee lafaa kaasa. Maaliif jennaan, macaafa qulqulluu yoo ilaalle, Hisqeel raajicha irratti qabxii takka ta macaafni dubbatu jira. Innis maali? Boqonnaa 18 lakkoofsa 19 irraa kaasee maal jedha? Agarsiisaa deemuu naa wayya. Maal jedha macaafni? Kuni macaafa qulqulluudha. Isin garuu ilmi maaliif yakka abbaa hin baatu jettan jettanii in gaafattu. Ilmi wanta dhugaa fi qajeelaa erga hojjate, seerrata koo hundumaas erga eege, inni dhugumaan in jiraata. Jireenya kan jedhamu kun, namni tokko yoo cubbuu dalage hin du'a kan jedhamu, duuti sun du'a lubbuuti. In jiraata kan jedhamus jireenya bara baraati. Kanaafuu lubbuun isa cubbuu hojjetu, lubbuun isa cubbuu hojjetu haa du'u. Ilmi yakka abbaa hin baatin, abbaanis yakka ilmaa hin baatinii. Qajeellinni nama qajeelaa isumaaf haa lakkaa'amu, jal'inis nama jal'aaf jal'aas isuma irra haa barbaadamu kan jedhu. Asirratti akka macaafa kanarraa hubatuu dandeenyutti, akkamitti cubbuu nama tokkoo namni tokkoo baata osoo macaafni ilmis cubbuu ofiitiif abbaanis cubbuu ofiitiif ofii gaafatama osoo jedhu kan jedhu jechuudha. Rabbiin Quraana isaa keessatti waan jedhee dubbatutu jira. Namni tokko fakkeenya badii dalagee, lakki badiin tiyya badii akkaan guddooti, badiin tun akkaan guddoo waan taateef ebaluun du'uu qabaa wanni jedhamu jiru Rabbiin akka Quraana isaa keessatti nu barsiisutti. Rabbiin Quraana isaa keessatti maal jedha? Suuraa Zumar bismillah 39 aayaa 53 irratti: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Yaa Muhammad jedh, yaa gabroottan kiyya kan lubbuu isaanii irratti daangaa dabartan, rahmata Rabbii irraa abdii hin muratinaa jedhiini. Dhugumatti Rabbiin balleessaa waan ta'e hunda ni araarama. Inni araarama, rahmata godhaadha. Nama cubbuu dhiisu Rabbiin cubbuu dhiisa jechuudha. Duuba hadiisa Anas irraa gabaafame irratti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam waan jedhantu jira. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم. Hadiisni afaan sa'aatii kiyya qusachuudhaaf jecha ati Ingiliffaanis si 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 dubbadha, ummataas ni hiika. I heard the messenger of Allah said, Allah the Almighty said, O son of Adam, yaa ilma Adam, so as long as you call upon me, haguma na yaamtaniif yookaan ammoo dhiifama na gaafatuuf, and ask me, na gaafattan, I shall forgive you, ani dhiifama yookaan ammoo irra isinii dabra, for what you have done, waan isin dalaydaniif. I shall not mind, cubbuu isin dalayda san deebi'ee hin kaasu yookaan ammoo hin yaadadhu, already cancel guutumatti isinirraa godha jechuudha. O son of Adam, were your sin to reach the cloud of the sky, osoo cubbuun isin dalaydan duumessa samiituu kan ga'u taate, were you then to ask forgiveness of me, deebitanii isin ammoo badii cufa dhiifama kan na gaafattan taatanii, I would forgive you, ani dhiifama isinii godha. Cubbuu takkaa miti. Cubbuu Addam dalage cubbuu takkittii miti. Cubbuu isaan muka tokkicha nyaata osoo hin ta'in, osoo cubbuun walirra tuulamtee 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 duumessa samiituu kan gootu taate, kan geetu taate, Rabbiin, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka nu barsiisanitti, Rabbiin cubbuu kamuu an isinii dhiisaa jedhe jechuudha. Akkasumas, were you come to me with the sins nearly as great as the earth, were you then face me, ascribe no partner for me. Ham cubbuu feetanillee daleedanii yoo isin araaramaan taakkuu takkaa yookaan tarkaanfiidhaan natti dhuka dhuftan taate, Rabbiin anin deebi'ee isinii araarama. I would bring forgiveness nearly as great it is. Araarama isinii araaramu kana Rabbiin maal jedha? Dachaa dachaadhaan godhee akka yookaan dachaa dachaadhaan godhee akka Rabbiin Quraan isaa suuraa biraa keessatti illee dubbate, man jaa'a bil hasanati, namni cubbuu takka dalage 10 godhee akka deebi'uutitti Rabbiin anin bal'ina yookaan ammoo araaramaan isinitti dhufaa jedhee hadiisa Tirmiziin dubbate keessa Rasuula Rabbi akkana jedhanii dubbatan jechuudha. Itti aansee ammas Rabbiin Quraan isaa keessatti, wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii la'allahum yarshuduun. Yeroo gabroonni kiyya ana irraa si gaafatanis, dhugatti ani isaanitti dhihoodha jedhiini, kadhaa kadhataniif yeroo inni na kadhate nan awwaadha. Rabbiin kadhaa feeti yoo ati kadhatte, cubbuu naa araarami yoo jette, Rabbiin an nan awwaadha jedha. Akka qajeelaniif jecha naaf haa awwaatanuu, nattis haa amananii. Wanni nurraa eegamu Rabbitti amanuu, Rabbiif awwaatudha. Kanaaf duuba Macaafa Qulqulluu keessatti yoo deebine maal jedha? Macaafa Faarfannaa boqonnaa 79 irratti maal jedha? Lakkoofsa 9 irratti, yaa Waaqayyo isa fayyina nuuf laattu, ulfina maqaa keetiif jedhii nu gargaari, maqaa keetiif jedhii nu oolchi, cubbuu keenyas nuu dhiisi. Araarama gaafatuun Macaafa Qulqulluu keessattis macaafa kee keessatti barraa'ee jira. Akkasumas ammas yoo ka deebinee ilaalu taate, macaafa Ishaayyaas raajicha boqonnaa 43 irratti yoo ka laalu taates maal jedha? Aarsaa keetiin garaa ana hin ciibsini, ana anumatu ufuma kootiif jedhee irra daddarbaa keessiif balleessaa jedhe Waaqayyo Israa'el Eliyaasiin. Matuma kootiif jedheeti. Duuba Waaqayyo osoo matuma kootiif jecha ani daddarbaa kan cubbuu tee siif balleessa osoo jedhu, cubbuu keessa deebi'ee hin yaadadhu osoo jedhu, akkamitti Waaqayyo cubbuu Aadam dalage dagachuu dhabee yookaan immoo irra dabruu dhabee deebisee ilma ergee ilma isaa cubbuu inni hin dalaginiif isa ajjeesaa kan jedhu gaafidha. Deebinee ammoo macaafa yoo kalaallu taate, kitaaba Seeraa bara lammaffaa boqonnaa 7 irratti yoo kalaalle maal jedha? Sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an kun gad of deebisanii ana barbaaddatanii karaa isaanii isa hamaa irraa deebi'anii yoo na kadhatan jedha Waaqayyo. Sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an kan gad of deebisanii ana barbaaddatan, karaa isaanii isa hamaa irraa deebi'anii yoo na kadhatan, ani waaqa irraa isaaniif nan dhaga'a. Cubbuu nama tokkootiin cubbuu sabaatu nan dhaga'a. Cubbuu isaanii isaaniif nan dhiisa. Okay? Biyya isaaniis nan fayyisa. Kana kan jedhame Kakuu Moofaa keessatti, Kakuu Haaraa keessatti miti. Waaqni kana jedhee osoo jiru akkami cubbuu namni tokko dalage dhiisuu dadhabee fidee ilma isaa fannisaa kan jedhu qabxii mata duree keenyaati jechuudha. Itti aansuudhaan ammas macaafa Fakkeenyaa irratti boqonnaa 28 irratti, namni irra daddarbaa isaa dhokfatu hin hiiqu, namni irra daddarbaa isaa himatu kan dhiisus garuu araara in argata. Namni yeroo hundumaa Waaqayyoon sodaatu, namni yeroo hundumaa Waaqayyoon sodaatu eebbifamaadha, namni mataa jabaatus garuu rakkina keessa hin bu'a. Waaqayyoon yeroo hundumaa Waaqayyo namni Waaqayyoon sodaatu yeroo hundumaayyuu eebbifamaadha. Waaqayyoon sun ammoo osoo eebbifamaa ta'ee, osoo ammoo araarama irra daddarbaa ta'ee jiru, akkamitti badii Addam dalage jecha nama biraa fannisuu danda'e yookaan ammoo cubbuu takkiitti san dhiisuu dadhabee kan jedhu gaafiidha. Daqiiqaan kee dhumatee jira, itti fufuu dandeette, galatoomi. Okay, galatoomi, yaada bareedaa kaafte. Jalqaba Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Anillee keessa kootti kadhata godhadha. Isinillee itti fufaa. Okay, gara yaadaatti hin dhufa. Gaafa jalqaba Waaqni dhala namaa uumee, gaafa karaa ilma isaa, karaa Yesuus Kiristoos jechuudha. Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 2 irraa waan hundumaa karaa ilma isaa akka uume Macaafni Qulqulluun lafa kaa'a. Keessaanuu "let us" inni jedhu jecha inni, okay, anis daqiiqaa qabadheera, akkasitti fufa. "Let us" inni jedheetiin jedhu ka affeeree fi affeeramaan akka jiru Uumamni boqonnaan 1 lakkoofsa 26 lafa nu ka'eetiin jedha jechuudha. Tole, erga namni cubbuu hojjetee ka'een booda amma targetiin kenna maaf du'e yookaan ammatu du'uun gooftaa Yesuus Kiristoos maa barbaachisa? Yaadota obboleessi kee kaase Hisqeel boqonnaa 14 lakkoofsa 20 irratti yoo argitani, cubbuu abbaatiif ilmi hin gaafatamu. Iyyoob, Daani'el, Nohi illee yoo jiraatan ijoollee isaaniitu fayyisuu hin danda'an. Ofii isaaniitii uf fayyisan malee eenyuun illee akka oolchuu hin dandeenye Hisqeel boqonnaa 14 lakkoofsa 12 lakkoofsa 20 irratti. Eeruu kun ammoo kan inni Ustaaz Araba dubbise akkasuma naa qabadha. Akkuma jirutti yaadaan naa qabadha. Sababni isaa eenyuun namaallee cubbuu namaatiif ittiin gaafatamu. Eenyuun namaallee. Kana jala naa muraa. Okay, itti aansee kan jiru Uumaa boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irratti Waaqayyo gooftaan Addaamii fi haadha manaa isaa uffata gogaa irraa hojjetame isaanitti uffise jedha. Gubbaa irratti yoo ilaaltan jettanii, erga cubbuu hojjetaniin booddee isaan qullaa hafanii jennaani qullaa ofii dhossuudhaaf baala fayyadaman. Baala fayyadamuu jechuun ufumaa uf dhossuudhaaf yaaluu jechuudha. Ufumaa uf dhossuudhaaf, qullaa ofii uf dhossuudhaaf yaalu. Namni jalqaba macaafa Faarsaa Daawwit boqonnaa 8 lakkoofsa 5 irraa yeroo dubbiftanii, ulfina Waaqaatiin haguuggamee, ifaan haguuggamee uumame. Gaafa garuu namni cubbuu hojjetu ulfina Waaqaatu gad isa dhiise, qullaa hafe jechuudha. Macaafuma Uumama irratti qullaa turanii garuu maal hin godhan jedha? Waliin saalfatanii jedha. Amma qullaa hafuun kun du'uu, salphinaaf sababa ta'e jechuudha. Gaaf qullaa kana dhossuudhaaf isaan ofii isaaniitii sababa godhatan. Baala uffatan. Waaqayyo maal godhe? Gogaa isaanitti uffise. Gogaan kun maal irraa kan dhufedha? Hoolaa qalame irraa kan dhufedha. Sababni isaa Qaa'eliif Aabel aarsaa dhiyeessuu jalqabaa yeroo jalqaban, baay'ee namni Waaqa wajjin kan walitti araaramu karaa amantii kamiinuu dhiigni uduu hin jinne araarri hin jiru kan jedhu jira Macaafa Qulqulluu keessa jechuudha. As keessatti aarsaa dhiyeessan. Aarsaa gaafa dhiyeessu dhiigni dhangala'ee gaafa jedhu, karaa aarsaa kanaa Waaqa wajjin maal ta'eetiin jedha? Araara Waaqa gaafateetiin jedha jechuudha. So gogaan kun Qaa'eliif Aabel yeroo aarsaa dhiyeessan nama lama, Aabel hoolaa qalma dhiyeesse, Qaa'el ammoo midhaan dhiyeesse. Kan Qaa'elii fudhataman argan, ka Aabelii fudhatama argate. Sababni isaa sirna aarsaa araarama Waaqa wajjin malu ka Edenii jalqabe waan itti fufsiiseef. Itti fufa Abiraamiin biralleedhaan Abiraam gaafa ilma isaa aarsaa godhuuf dhiyeesseetiin jedhu gara booddeetti midhatee hoolaan booddee kee jira jedhame. Kanaaf Yohaannis Cuuphaan gaafa Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 29 irratti "Ilaa hoolaa Waaqayyo isa cubbuu addunyaa irraa fuudhu" jedhe. Amma gaafiin guddaan asitti. Cubbuu addunyaa irraa kan fuudhu ilaa hoolaa Waaqayyo jedhame. Kakuu Moofaa keessatti mana qulqullummaa, tajaajila mana qulqullummaatu jira. Faarsaa boqonnaa 77 irratti maal jedha? Obboleessi illee sila faarsaa tuqee ture. "Yaa Waaqayyo, karaan ati ittiin hojjettuun mana qulqullummaa keessa" jedha. Ba'uu keessattis boqonnaa 25 lakkoofsa 8 irra mana qulqullummaa nama hojjedha. Mana qulqullummaa jechuun argamni Waaqaa, tajaajilli qulqullaa'uu dhala namaa kan keessatti geggeeffamu jechuudha. As keessatti namni tokko cubbuu yoo hojjete hoolaa qabatee dhufaan. Hoolaa ta'ee waan dhiiga dhangalaasu jechuudha. Hangafni lubaa inni hoolaa kana aarsaa dhiyeessu namicha laalu ijaan. Namicha ijaan laalu hin taane, hoolaa kana laala. Hoolaan kun mudaa kan qabne, qulqulluu kataatetu dhiyaachuu danda'u qaba. Kanaaf hoolaa kana ijaan laalee namicha harka ofii maalirra kaa'a? Hoolaa kanarra kaa'a. Cubbuun namichaa gara hoolaa kanatti darba. Hoolaan dhiigni isaan dhangala'a. Dhiiga kana qabatee dhufee mana qulqullummaa keessatti sirna mana qulqullummaa geggeessa jechuudha. Kun Kakuu Moofaa keessatti. Kun Kakuu Moofaa keessatti. Interesting. Amma Kakuu Haaraa keessatti dhufee fuula Waaqayyootti qulqulluu ta'ee kan mul'ate, jireenya qulqulluu kan jiraate Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyoo qofadha jechuudha. Kiristoos Yesuus dhala namaatiif inni "Anumatu maqaa kootiif jedhee dhiisa" ka jedhe, "Anumatu maqaa kootiif jedhee cubbuu isaanii balleessa" ka jedhe, "Anumatu maqaa kootiif jedhee isaanitti araarama" ka jedhe, Ba'uu boqonnaa 23 lakkoofsa 20 irraa yeroo dubbiftanii Israa'elootaan akkana jedheen. "Of eeggadhaa, ergamaa koo fuuldura keessan erga. Karaa irratti akka isan aarsine, cubbuu keessan isinii dhiisu" jedhee yeroo sana maqaan koo isa keessa jira jedha. Maqaan koo, maqaan Waaqayyoo inni keessa jira, ilma isaa Yesuus Kiristoos keessa jira. Sababni isaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irratti namni takka Waaqayyoon argan jiru jedha. Ilma isaa Yesuus Kiristoos qofatu waa'ee Waaqayyoo maal godhe jedha? Barsiisee jira. Waa'ee Waaqayyoo barsiisee jira. Kanaaf dhufee dhala namaatiif kan du'e Kiristoos Yesuus hoolaa Waaqayyooti jechuudha. Yeroo baay'ee hoolaa kan jedhamu kun jedha yeroo qoosaatiin dubbatamu argina. Qaa'eliif gogaa Waaqayyo, gogaa Waaqayyo Qaa'el Addaamiif Heewwanitti uffise, hoolaa Aabel dhiyeesse, hoolaa Abrahaam aarsaa dhiyeesse. Kanaaf Abrahaam gaafa inni tureetiin jedhe maal jedhame Macaafa Qulqulluu irratti? Abiraam guyyaa koo arguu barbaadee ture, itti gammade jedha. Karaa kam arge? Karaa ilma isaa aarsaa dhiyeessuu argeetiin jedhe jechuudha. Kanaaf Macaafa Qulqulluu keessatti Kiristoos ani cubbuu afaan ofiitiin kan inni dubbateetiin jedhe jechuudha. Fakkeenyaaf mee Titoo boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irraa dubbisuu dandeenya. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irratti waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf inni humna Waaqayyooti jedha. Waa'ee maalii dubbachuun? Waa'ee hoor ilma Waaqayyo isa fannifame kana dubbachuun jechuudha. Kanaaf waliigalatti Kiristoos dhufee afaan ofiitiin maal jedhe? Guyyaa 3 boodaan dabarfameen kennama. Achiin booda mootu guyyaa 3 booddee deebi'e akka inni ka'eetiin jiru. Achiin booddee mootu namni kana mormu yookaan mootu Yohaan Phexros kan kana mormeetiin jedhu seexana na gara booddee kootii deebi jedheen Phexrosiin jechuudha. Nama du'a kana mormu. Nama du'a kana mormu. Booddeetti deebi'a. Daqiiqaan koo gara dhumaa waan dhufaaruufi. Kanaaf Kiristoos waa Ibroota keessatti waa hundumaan namummaa akka inni uffate. Namummaa uffatee kunuunti barbaachisaa mootu cubbuu addunyaa addunyaa irraa fuudhuudhaaf. Well, maal jenne jalqaba? Yaadumaati obboleessi koo jedhaa ture. Namni nama tokkoof illee hin baadhatu. Eeyyee, namni nama tokkoof illee hin baadhatu. Namni nama tokkoof hin baadhatu. Kana jalaa muruun baay'ee barbaachisaadha. Ka cubbuu dhala dhala namaa namaaf kan baadhatu namni wanti hin baadhanneef maal jedha Macaafni Qulqulluun? Roomee boqonnaa 3 3 23 irratti akkasumas 6 23 irratti illee dubbisuu hin dandeenya. Namni hundinuu yakkeera, ulfinni Waaqayyoo maal maal ta'eera jedha? Itti hir'ateera jedha. Namni hundinuu cubbamaa waan ta'eef cubbamaan cubbamaaf gatii baasuu hin danda'u. Qulqulluu ka ta'e kan mudaa takka illee hin qabne waa hundumaan akka kenna ta'e malee cubbuu takka illee kan hin qabne Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyooti. Kanaaf inni furee cubbuu ta'ee of kenne jedha. Baay'ee Macaafni Qulqulluun maal jedha? Tokkoffaa Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa yeroo dubbiftanitti hin jettani fedha Waaqayyo abbaa akka inni ta'eetiin jedha. Galaatiyaa boqonnaa nan dubbisa. Kiristoos akka fedha Waaqayyo abbaa keenyaatti bara hamaa isa si'anaa kana keessaa nu baasuudhaaf jedhee sababii cubbuu keenyaatiif dabarsee of kenne jedha. Sababii fedha eenyuuti? Akka fedha Waaqayyo abbaatti. Dabarsee maal godhe? Of kenne jedha. Wangeela Yohaannis 10 17 irratti lubbuu koo deebisee fudhachuudhaaf dabarsee kennuudhaafis aboo nan qaba jedha. Kanaaf dabarsee eenyummaa ofii kan nuuf kenneetiin jedhe Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyooti jechuudha. Kanaaf du'uun isaa dhufee lafarratti of kennuun isaa qulqulluu waan ta'eef karaa hundumaan akka kenna ta'e qulqulluu mudaa takkatti kan hin qabne waan ta'eef hoolaan qulqulluun inni qalamee dhala namaatiif dhiiga dhangalaasee dhiiga isaatiin fayyineet hin jenne Kiristoos yoo inni dhufee dhala namaaf hin jedhe gogaan inni Addaamii fi Hewwanitti uffise sun fulfilled ka ta'eetiin jedhu Uumama boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti wangeela jalqabaati. Uumamni boqonnaan 3 lakkoofsa 15 maal kan jedhudha? Bofattiidhaan si'iif dubartittii gidduutti diinummaan uuma. Diinummaan uuma. Ati mataa isaa irra ejjetta, inni immoo koomee kan kee si idda ka jedhu jechuudha. Uumaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15. Kanaaf walumaa galatti waadaa moo'iinsa waadaa gara ofii deebisuu eenyuuf galameedha? Addaamiif Hewwaniif galameedha. Fakkeenyaaf gara diinaa gorte siin yookaan immoo gara bofattii gorte Addaamiif Hewwan. Si'iif bofattii gidduutti diinummaa uuma jechuun gara kootti si deebisa jechuudha. Gara kootti ka deebisuun ammootu sanyii dubartittii keessaa kan dhalatudha. Isa sana immoo achitti exactly maalidhaan mul'isee? Gogaa itti uffisee jechuudha. Gogaan kun isa qalamee dhiiga ofii dhangalaasee kan jedhu ilma Waaqayyoo kan mul'isee kan jedhudha. Ilmi Waaqayyoo ammootu yoom abbaa wajjin ture kan jedhu fakkeenya boqonnaa 8 keessatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti bara baraan abbaa wajjin kan ture sagalee Waaqayyoo kan jedhamedha jechuudha. Kanaaf walii gala. Achiin booddee gara kan keetti deebiseen itti deebita. Mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 8 irraa akkana jedha. Isa kana dubbisee gara xumuraatti fida. Ammaaf daqiiqaan koo gabaan dhumeef. Warra lafa irra jiraatan keessaa uumamuu biyya lafaati jalqabe maqaan isaanii macaafa hoolicha qalamee jedha. Macaafa hoolicha qalamee isa warra jireenya argachuuf jiran keessatti caafaman irratti kan hin argamne hundinuu bineensichaaf sagaduuf jiru jedha. Maqaa maal ta'e? Maqaa hoolicha qalame. Hoolichi qalame. Kiristoos Yesuus kanaafidha hoolaa jedhamaa yeroo baay'ee kan dubbatu Qaa'eliif Abel irraa bifa saniin kan qalamee isatti fakkeeffamaatu ture isa waan ta'eef jechuu barbaadeeti. Kanaaf walii galatti Kiristoos Yesuus akka du'ee fi du'ee du'aa akka ka'e kan hin amanne jireenya bara baraa argachuu hin danda'u akka Macaafni Qulqulluun jedhutti. Daqiiqaan koo xumurameera, gara keettin deebisa. Sakandii kudhanii qabda na biraa. Sakandii 10 qabda. Okay. Dhumatte sekendiin 10 dhumatte, itti fufi. Rakkina qabu ani asii qabadheen ta'an turreef. Itti fufi. Sa'aatii irra kaadha. Sagaleen kee dhaga'amaa? Agarra kaattuu fi agarra kaattuuf daqiiqaa takkatti qofa. Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Warroota irra jirtanii fi tokkoffaa Qorontos boqonnaa lammaffaa Qorontos boqonnaa 5 lakkoofsa 18 yeroo dubbiftan Waaqayyo Kiristoosiin ta'ee addunyaa ofitti araarse jedha. Itti fufi booddee itti deebi'a. Thank you. Okay, tap tap godhuun isin barakallahu fikum. Okay, sa'aatii irra kaadha. Obboleessi keenya Tibeessoo qabxiiwwan an kaase ijoo ijoo dhiisee qabxii biraatirraa dubbataa ture. Garuu ammas wanni akka waan inni dubbaterraa wanni akka gaafii godhee uummatattis deebisaa deemu. Dhugaa Heewaa Haawaa fi Addam yookaan immoo Heewaanii fi Addam cubbuu dalaganii cubbuu saniin ammoo eega achi keessaa baafaman walirraa saalfatanii kun ammoo ulfina isaanirraa fuudhame yookaan ammoo cubbuu sanii fi jette. Ammas taanaan namni dhiiraaf dhalaan walirraa ni saalfatti. Jaarsaaf jaartiin ammas bari yoo halkan taate malee namuu guyyaa namuu uffata uffateetuma deema. Kun waan jiru. Kun ammas wanni jijjiirame takka illee hin jiru. Inni biraa ammoo waa'ee fannifamuu Iyyasuusii wal qabatee qabxiileen an jalqaba irra dubbataa ture maali? Iyyasuus fannifamuudhaaf yookaan ammoo Iyyasuus namaa jedhee du'uuf yookaan ammoo Iyyasuus namaa du'uuf dirqama cubbuun sun cubbuun Addam dalage sun ilmaanitti taruu qaba. Macaafnuu cubbuun ilmatti taru hin jiru jechaa jira. Cubbuun Addam akkamiin dhufee nu bira ga'uu danda'edha. Lammaffaa. Wanni akka lammaffaa godhee lafaa kaase ammoo fakkeenyaaf ilma namaa wanni du'a itti fidu cubbuudha jennee dubbanna fakkeenyaaf. Deebi'ee ammoo eega Iyyasuus fannifame hoo fannifame hoo ka jennu yoo dhugaan duuti Iyyasuus sun dhugaa taate namni amma maaliif du'a? Bineensi maaliif du'a? Yoo duraan cubbuun kana majjeesaa jiraatu taate amma namni maaliif du'a? Fakkeenyaaf kitaaba seera uumamaa keessatti boqonnaa 3 naannoo lakkoofsa 23 irraa kaasee qabxiiwwan garaagaraa haga laguudhaa fi ciniinsuudhaan bahutti abaarsa akka ta'e dubbatamee jira. Yeroo ammaa kana laguun dubartitti maaliif dhufa eega Iyyasuus du'e? Dubartiin ciniinsuun maaliif deetti? Kun marri isaa wanni inni agarsiisu maali? Iyyasuus akka namaaf hin du'in wanni kun wanni kun waan qabatama hin qabne ta'uu waan garsiisu jechuudha. Akkuma amma argaa jirrutti jechuudha. Maaliif jennaaniin Iyyasuus du'e yoo ta'e aarsaan abaarsi kana dura dubartiirra taa'e hundi isaatu ka'uu qaba ture. Hin kaane ciniinsuun dubartiitti baay'ata. Dubartiin akkasuma du'aa jirti. Aadaan dubartiitti dhufaa jira. Dubartiin ciniinsuun da'aa jirti. Iyyasuus yoo du'e dubartiin kiristaanaa takka maaliif ciniinsuudhaan deetti? Maaliif laguun itti dhufa? Kun hundinuu abaarsarraa akka ta'e dubbatama. Deebi'ee ammoo boqonnuma 3 kitaaba seera uumamaa boqonnaa 3 naannoo lakkoofsa 27 irra ga'ee maal jedha Addamiin Waaqayyo waan jedheen hamma dachii kanarra jirtu ifaajee kee ifaajii dalagadhu nyaadhu kan jedhu. Erga Iyyasuus du'e fakkeenyaaf yoo duuti Iyyasuus kun dhugaa ta'e amma hoo yeroo ammaa kan namni ifaajee dalagateetu meeqa kamtu qabeenya dhabaa jira? Meeqa kamtu hiyyummaan dhumaa jira? Lakkoofsa na- lakkoofsa hin qabu jechuudha. Namni kiristaanaa tokko deebi'ee ganama sa'a 24 osoo waaqayyoofuu waldaa isaa oolee ifaajee ifaajee isaa nyaataa jira jechuudha. Okay? Kana waan ta'eef wanni Yesuus jijjiire takka illee hin jiru. Qabxii kanaan wal qabatee Rabbiin Quraana isaa keessatti gadi qabee dubbate jechuudha. Kana ammoo gara Quraanaa deebinee yeroo ilaallu Rabbiin Quraana isaa keessatti maal jedha? Suuraan isaa Bismillah 4 Suuraan isaa Bismillah 4 aayaa lakkoofsa 156 irraa kaasee dhugumatti Yesuus fannifame hin fannifamne kan jedhu asirraa kaafnee dubbanna. Rabbiin Quraana isaa keessatti maal jedha? Wabikufrihim wa qawlihim alaa Maryama buhtaanan aziimaa. Sababaa kufrii isaaniitiif Maryamiin irratti yookaan Maariyaam irratti kijiba guddaa odeessuu isaaniitiif isaan abaarree jedhe Rabbiin warra sanii. Warri sun kam jennaan Maariyaamiin yookaan ammoo ilma Waaqaa deette kan jedhu yookaan ammoo diqaalaa deette kan jedhu yookaan immoo waan qabatama hin qabne kan Maryam irra kaayaa turaniif. Maaliif jennaan itti aansee ammas وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم ammas waan isaan nutin Masiih Iisaa ilma Maryam ergamaa Rabbii ajjeefnee jirra jedhaniif isaan abaarree maaliif jennaanin qabxii kana abaarree kana yeroo baay'ee kiristaanni akka adda fudhatan isaan warroota fannifne jedhe abaarree qofaa miti namni macaafa irratti namni fannifameyyuu abaaramaa ta'uudha akka macaafonni kana dura ibsaa turanitti baayibilas dabalatee kan ibsu namni mukarratti fannifame abaaramaadha deebi'ee kan nuu jedhee fannifame jedhus qabxiiwwannaan isaa tokkuma jechuudha. Maaliif jedhee Rabbiin isaanitti fakkeeffame malee isa hin ajjeefne jedhee Rabbiin dubbate jechuudha. Kana eegasii ibsa itti kennuu dandeettaati qabxii keetii irratti hin fannifne dhugumatti jedhe Rabbiin. Isaan isa keessa wal dhaban waa'ee Iisaa keessa wal dhaban isa irraa shakkii keessa jiru yaada hordofuu malee isa irraa beekumsa homaatuu hin qabanii jedhee Rabbiin qabatamatti waan kana Rabbiin nutti hime jechuudha. Qabatamatti isaan isa hin ajjeefne bal rafa'ahu Allahu ilayhi dhugumatti Rabbiin gara isaa ol fuudhee Rabbiin injifataadha ogeessaadha jedhee Rabbiin dubbate jechuudha. Maaliif jennaan Rabbiin Qur'aana ayata Qur'aana reef dubbadhe keessatti Rabbiin nama isna kadhate kamuu du'aa isaa hin owwaadha jedhe. Iisaan gabricha Rabbiiti. Akka Rabbiin suuraa Maryam basmalaa 19 aayaa 39 31 irraa kaasee ani barakeeffamaadha yetabaarraku kan eebbifame jedhe malee ani abaaramaa hin jenne. Kanaafuu nama eebbifamaa nabiyyi Rabbii tokko Rabbiin kadhatee du'a jala na baasi jedhee Rabbiin kadhatee, wanni Rabbiin ammoo dabarsee diinattis kennuuf takkallee nu hin jirtu jechuudha. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti dubbatee, erga kana dubbatee booda gara macaafaa deebisnee waan jedhetu jira. Iyyasuusiin kan ajjeefne jedhan, Iyyasuus jalqaba irratti maal jedhe? Fakkeenyaaf boqonnaa Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 7 irraa kaasee Yesuus itti fufee, kadhadhaa isiniif in kennama, barbaadaa in argattu, balbala rukutaa isiniif banamaa jedhee dubbate. Atiin akka amantutti Iyyasuus guyyaa tokkollee soba hin dubbanne. Kana dhugaan nabiyyi Rabbii waan ta'eef anis soba dubbate jedhee hin amanu. Maaliif? Hayyee gaa kadhadhaa, balbaladhaa isinii kadhatama jedhee, kan kadhatu hundinuu, laal, kan kadhatu hundinuu in fudhata jedhee dubbii isaa kana kijiba ta'ee moo, kan barbaadus in argata, balbala kan rukutus in banamaa jedhee osoo dubbataa jiru, Waaqa du'a jalaa ka'uu ba'uuf Waaqayyoon kadhatee, Waaqayyo yeroo dabarse isa kennu, Waaqatu ballama diige moo Iyyasuustu bakka kana sobe kan jedhu gaafii keessa gale jechuudha. Itti fufna ammas. Maali jennaan, Iyyasuus Wangeela Maatewos boqonnaa 26 irratti lakkoofsa 26 irratti maal jedhe? Yesuus yommus barnoota bartoota isa wajjin gara iddoo dhaaba Gessemaanii jedhamu tokko dhaqe. Bartoota isaatiin immoo, hamma ani achi dhaqee kadhadhutti as taa'aa jedhe. Phexrosii fi ilmaan Zabdewoos lamaan fudhatee dhaqee gadduu fi yaadda'uu dhiphachuutti ka'e. Eenyu? Iyyasuus. Namni kun yoo du'uuf dhufe wanni isa gaddisiisu maali? Wanni isa dhiphisu maali? Deebi'ee ammoo kadhadhaa jedhee akkami kadhatee waaqarraa dhaba? Yommus, lubbuun koo hamma du'atti baay'ee gaddite. Isin as turaa, ana wajjinis dammaqaa isaaniin jedhe. Xinnoos irraa hiiqee adda isaatiin gombifame, yaa abbaa koo, yaa abbaa koo, in danda'ama yoo ta'e. Dubbii waa'ee danda'uuf dadhabuuti. Yoo Waaqayyo Yesuusin dabarsee kenne, Waaqayyo Yesuusin baraaruu hin dandeenye kan jedhu keessa galee jechuudha asitti. Hin danda'ama yoo ta'e, xoofoon dhiphinaa kun ana irra haa dabru. Dubbii waa'ee danda'uudha. Garuu akka jaalala koo miti, akka jaalala kee ta'u malee jedhee kadhate. Kana booddees gara bartoota sanaa dhufee rafanii isaan arge. Phexrosin immoo, erga isin sa'aatii tokkootiin illee waan wajjin dammaquu hin dandeenye, qoramatti akka hin galleef dammaqaa kadhadhaa. Hafuurri illee dhimmadhaa jedhee itti fufee jechuudha. Asirratti wanni barbaannu, Iyyasuus bakka kanatti kadhadhaa jedhee, hulaa rukutaa jedhee, deebi'ee ammoo ofii isaatii Waaqayyoon kadhatee yoo Waaqayyo irraa dhabe, innummaan mataan isaatu nama sobaa ta'a. Lammaffaa, dubbii waa'ee danda'uu fi dadhabuuti. In danda'ama yoo ta'e, bakka takkatti illee Waaqayyoon lakki hin danda'u, an si baasuu hin dandeenye hin jenne. Yoo ammoo lakki si dabarsee duraan si ajjeesuu fide yoo taate, kunin maal ta'a jechuudha? Cubbuu guddaan Waaqayyo irra deebiti jechuudha. Waaqayyo mataa isaatirra deebiti. Cubbuu Addam dalageef Iyyasuus waan takka quba hin qabne fuudhee yoo ajjeese, cubbuun guddaan Waaqayyo deebiti jechuudha. Waaqummaan kun Waaqa akkam kan jedhu keessa gala jechuudha. Itti fufna ammas. Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 7 irratti, Yesuus biyya lafaa kan irra yeroo jiraachaa turetti sagalee guddaadhaan imimmaaniin kadhataa fi waammata gara isa du'a isa oolchuu danda'utti, maal, gara du'a isa oolchuu danda'utti dhiyeesse. Sababbii inni ulfina Waaqayyoof gad uf deebisee isatti uf kenneef kadhanni isaa hin dhaga'ameef jedhe. Namni kun Waaqayyoon kadhate akka hin duuneef sagalee guddaadhaan imimmaaniin kadhata waammata. Yesuus biyya lafaa kan irra yeroo jiraachaa turetti sagalee guddaadhaan imimmaaniin kadhata fi waammata isa du'a oolchuuti. Ilaali, dubbiin du'a isa oolchuuti. Danda'utti dhiyeesse, kadhata dhiyeessa isa du'a oolchutti danda'utti. Sababbii inni ulfina Waaqayyoof gad uf deebisee isatti uf kenneef kadhanni isaa hin owwaate. Fakkeenyaaf, ani Waaqayyo irraa waan tokko barbaade, Waaqayyo waan tokko gaafadha. Waaqayyo cubbuu waan sayyoonaa owwaate jedhame, faallaa sanii ta'uu hin danda'u wanni sun. Anatu waan kadhatan argate malee faallaa waan sanii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf gadi qabnee akka macaafni keessan dubbattu yoo ilaalle, guutumaan guututti Iyyasuus akka hin du'in, bakka isaa eenyu du'e kan jedhu keessatti itti dhufna jechuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 26 irratti maal jedhe Yesuus? Ilmi namaa illee akkuma waa'ee isaa caaffametti du'uuf in dhaqa. Garuu jedhe. Laal, namicha ilma namaa harka isaatiin dabarfamee kennamu sanaaf wayyoo, namichi sun utuu hin dhalanne ta'ee isaaf in wayya ture jedhe. Bakka kanatti maal fudhanna? Iyyasuus bakka kanatti akka dubbatetti nama isa dabarsee kennuuf wanti rawaatu isatti raawwatamuuf deema. Maaltu isatti raawwatame kan jedhu bal'inaan keessa deemnee ilaalla. Fakkeenyaaf, macaafa Fakkeenyaa boqonnaa 11 yoo ilaalle, lakkoofsa 8 irraa kaasee maal jedha? Namni qajeelaan rakkina jalaa hin ba'a jedhe. Iyyasuus dhiphatee, rakkatee, waa meeqa ta'ee, boo'ee yoo fannifame, Iyyasuus nama qajeelaa miti. Amanuu qabda, waa lama wal bira amanuu hin dandeettu. Yoo Iyyasuus Waaqayyoon kadhatee fannifame jette, Iyyasuus jalqabumaa nama qajeelaa miti, dubbiin jalqaba irratti ati kaafte sun soba ta'a jechuudha. Iyyasuus qajeelaa miti. San amanuu qabda. Lakki ammoo Iyyasuus qajeelaa yoo jette, Hin fannifamne. Sababaan isaa namni qajeelaan rakkina jalaa hin ba'a, namni jal'aan garuu iddoo isaa rakkinatti hin galaa jedhe. Kanaafuu yoo Iyyasuus qajeelaa ta'e akka macaafaatitti namni jallataan barattoota isaa keessallee eenyu jennaanin Yihudaadha. Kanaafuu bakka Iyyasuus eenyu fannifame ta'a? Yihudaa ta'a malee Iyyasuus fi daqa mazaamurtii ta'uu hin danda'u jechuudha. Maaliif jennaan Iyyasuus dubbatee namni qajeelaan rakkina jalaa hin ba'a jedhe. Iyyasuus qajeelaa jette anis sii fudhadha kana. Namni islaamni mormus hin jiru, kiristaanni mormus hin jiru. Hayya deebi'ee namni jal'aan garuu iddoo isaa rakkinatti hin galaa jedhe. Keeyyanni kun eenyuuf jedhame? Iyyasuus qajeelaa yoo jennee fudhanne namni jal'aan bakka isatti gale sun eenyu yoo jettee ilaalte akka macaafaatitti Yihuudatu bakka isaa ajjeefame ta'a malee Iyyasuus ofii isaatii jallataa ta'ee fannifame kan jedhu ergaa takka illee hin qabu jechuudha. Itti fufnee ammas laaluu dandeenya. Kitaaba Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 irratti maal jedha? Isin ana hin barbaaddu jedheen Iyyasuus. Isin ana hin barbaaddu garuu ana hin argitanii jedheen. Iddoo ani hin jiru dhufus hin dandeettanii. Sakandii 10 qofa naafe. Fixuu xumuruu danda'a asi dhaabuu. Moon xumura kana. Xumura. Isin ana barbaaduuf jirtu garuu ana hin argitan iddoo an jirus dhufuu hin dandeessanii jedhe. Iyyasuus eenyuun jennaani faarisoonni yommuu namoonni waa'ee Yesuus gunguman dhagaan luboonni warri angafoonni faarisoonni Yesuus qabsiisuudhaaf dubbii waa'ee Yesuus qabsiisuu wal qabata beekadhu qabsiisuudhaaf naa'ota isaaniif isaanitti ergan. Yesuus isaan Yesuus yeroo sanatti erga eega ani yeroo gabaabduu duwwaadhaaf isin bira jira jedhe. Kana booddee gara isa ana ergee nan dhaqaa jedhe malee dhageeffadhu eessa deema gara isa na ergee nan dhaqa jedhe. Isin ana barbaaduuf jirtu jedhe garuu ana hin argitanii jedhe. Akkamitti Yesuusin waaqa dhaqanii samaa irraa qabanii fidanii fannisan moo eenyu ka fannifame sun ka jedhu qabxiin. Kanaafuu kana eegasii bal'inaan itti fufa daqiiqaan kee dhumatee irra tuufi. Asumarraa kaasa yeroo Okay.